Jirra jirtu fayyaa keessanii nagaadha akkam jirta fayyaa keessanii sinin jechaa egaa obboleettii keenya kanammoo waan irra ga'ee arguu dandeessu yookaan immoo arguu dhabuutii dandeessu jechuudha. Egaa warra argitanis ta'e warri hin arginis keessattuu warroonni biyya ormaa jirtan jechuudha. Gaafa galtan maatii keessan malee nama birootitti ofiin gadi hin dhiisinaa adaraa rabbii ta'e jechuudha. Maaliif jennaan namni kamiyyuu hin amanamu dhugaa dubbachuuf har'a haadhonni ofiituu hin amanamtu. Ta'ullee obboleettiin keenya kun mudannoo ishee xinnoo isiniifan tuttuqa waan ishiin jetterraayi. Obboleettiin keenya Suudi Arabiyaadhaa galtee odoo hin yaadatiin naamuran jette jechuudha tikkeetti. Osoo hin yaadatiin naamuranii nama kiyyaa online irraa hin dhabe jette gaafa asitti buutu. Achi nama wayii nam beekaa online hidhanii wajjin barachaa wajjin qara'aa turre jette. Egaa nama saniinani na fuutee tooyi haga qaalletti nageessitaayi jennaan eeyyeen anis nan deema naan jedhe akkasitti na faana deemee shaanxaa kiyyas na gargaaree haga taaksota achi keessa jirtu na didee hattoota naan jedhee isaan hattuudha jedhee bira na dabarsee taaksii ofii isaatiif barbaadu seessisee jechuudha. Achi boodarra waa baay'ee haasofti jechuudha mucayyoon tuni. Akkasitti akka ishiin qabeenya ishii dhabde shaanxaa ishii akka dhabde waan hundaa bilbila 3 akka dhabde paaspoortii fi birri 200 qofa itti kennanii isheedhan jechuudha. Jaanjessanii too warqii sirraa baafatanii harkarraayis warqii baafatanii mormarraayis gurrarraayis warqii baafatanii haala saniin gadhiisan jechuudha obboleettii keenya. Waan jedhan nama wallaalchisa garuu isin of eeggannoo guddaa godhadhaa. Namuma online hin beektanii na gargaaraa naaf ta'a yookaan immoo bakka rakkadheen bakka rakkoo keessaa na baasuu danda'a jettanii ta'u nama amanina isiniin jechuu barbaade tana walumaa galatti nama amanuun gaarii miti. Nama amanuun dhugaa dubbachuuf yoo ta'e baay'ee ulfaataadha. Har'a obboleettiin keenya kun riyaala 2,000 dhabdee shaanxaa riyaala Suudii gara 7,000 itti fixee tanan bitadhe jette hiqaallee maashinoonni garagaraa ni jiru jechaa jirti shaanxaa keessatti jechuudha. Kana jechuun immoo baay'ee ulfaataadha kan dadhabbii ishii hunda dhabdee jirti. Kanaaf of eeggannoo guddaa godhuun nurra jiraata. Gaafa biyya galtan eenyu akka isin fuudhu qabu jalqaba itti himtanii jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e rabbumatu akkas taasise malee obboleettii keenya kana garuu ishiin nama kana nan beeka nan amana jettee nama gaariitti fakkaateeti innis kan sobeetoo ishee akkas godhe. Ani immoo mudannoo koo jechuudha gaafa biyya Arabaa keessaa galu akka carraa ta'ee abbaan miliyoonii na dhaqqabuu hin dandeenye galgalan bu'e akkuma ishii kana jechuudha. Galgala yoon bu'u garuu online irraa hin baane karaan hin cufame. Karaan cufamnaan akka carraa ta'e immoo nama Dubaay wajjin dhufne jira. Nama Dubaay kana immoo isaa shaanxaan isaa miizanni kaaseet irraa hafe jechuudha. Miizana kiiloo 45 fe'atee kaan immoo irraa hafe jechuudha. Isa irraa hafe san shaanxaa kiyyarra fe'atee deemee dhufe jechuudha. Aga Finfinnee na faana dhufanii gaafa Finfinneetti addaaniin baha jedhee too bilbiladhu bara siin geenyanii fagoon jira karaan nu jalaa cufame waan akkasiin naan jedhe jechuudha. Abbaan miliyoonii aare jechuudha guyyaa san dhugaa dubbachuuf nan boo'e jechuudha keessa darbeen boo'e. Achi namni sun dhugaa dubbachuuf nama garaa qulqulluuti dhugaa baay'ee tokkollee of shakkullee waan godhanii jedhee tanan jechuudha. Faanuma deeme gaafa san taaksii ofii isaatii qabeen hiqaa kiyyas maallaqa tokko malee naaf eessisee waan hundaa naaf taasisee achuma mana ofii isaatii dhaqe. Mana obboleessa isaa dhufe inni jechuudha. Mana obboleessa isaa san innis achuma bulee nuti hundi keenya achuma bullee abbaan miliyoon faa ganama achi dhufanii
na fuudhan jechuudha. Akkasumas immoo maallaqa kiyyallee isatu naa erge jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi maallaqa kiyya isatu naa sharafe jechuudha. Akkanatti maallaqa hagana of harkaa hin qabaa. Akkamitti sharafachuun danda'a jennaan egaa inni dura hojii kana hojjeta ta'uu hin oolu yeroo Dubaay jirutti egaa maallaqa sanillee naa sharafe maallaqa san itti kenneen biraa deeme jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi xiqqoo dharreedha haa taatu itti kennee kanan biraa deeme ofii isaatiif naa erge jechuudha. Sharafee to'i namni gaariinis jira badaanis jira jechuu barbaade tan walumaa galatti namni kun wal qixaa miti. Namni akka gubbaa laalanii miti akka afaan laalanii miti. Namni keessi isaa waan biraati jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi namni har'a gubbaa isaa nama fakkaate nama nyaachuuf deema. Nama amantaa fakkaate namatti dhiyaate haala kanaan nama zarafuuf qabeenya nama saamuuf deema. Dhugaa baay'een dinqisiifadhe namicha sanii. Obboleettiin keenya kunis nama san amanteeti kan ishiin wajjin deemte haala kanaan qabeenya ishii waan hunda ishii dhabde wanni jette sirriidha. Rakkoon kun numa namarra ga'a. Tarii maatiin hoo bilbilataniyyuu sa'aatii galgalaa san ni sodaatu. Warri kuwwan booleen cufame achi dhaquu hin dandeessan amma achi keessaa boru ganama fuudha namni jedhanii oduu garagaraatti guddisanii hambisu jechuudha. Warri biyyaa immoo beekaa waan ta'eef duubatti harkifachuu danda'u. Ishiin immoo kan caalutti na galcha silaa na beeka nama amantaati nama rabbiiti jetteetti of kennite. Inni garuu akkana godhu seeraan ala. Garuu of eeggannoo guddaa godhachuu qabna jechuudha. Bilbila seeraan bilbilachuu qabna. Guyyaa akkana sa'aatii akkanaatitti bu'a achitti na eeguu qabda sa'aatii akkanaatitti jettanii abbaa keessan haa ta'u haadha keessan haa ta'u abbaa manaa keessan haa ta'u akkasitti sinaa eeganii malee nama gandaasitti of hin kenninaa isiniin jechuu barbaade tanani horaa bulaa deebanaayi. Dhugaa dubbachuuf baay'ee garaa na nyaatte waan hin godhu wallaalee